Fallisaanu hisaanun fasunhu yasuunuka walaa takhunhu yakhuunuka. Irra arrabni namaadhaa waan nama tiksu. Yoo tiskite si tiskaa tiskadhu. Gad dhiiftee hin dhiisin si khayyanaa. Kee ta'uudhaa waliin ofii qabbana dhaabbatee aduurra nama dhaabaa jedhu. Yoo dubbattu of eeggataa dubbadhu. Laa takun hulwan fatubla' walaa murran fatulfadh. Tasas hin mi'aahin ni liqimfamta. Tasas immoo hin hadhaahin ni darbamta. Jechuun maal? Jecha kana hiikkadhaa. Oromoodhaaf dhiifna. Oromoon kana caalatti dubbachuu danda'a. Arabni akkasitti dubbatte. Arraba tiskuun bareechee nurratti barbaachisaadha. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam namni waa lama of naa qabe an jennata isaaf of qabe jedhan. Achi keessaa jennata jennata isaaf of qabe jedhan. Achi keessaa arraba dubbatan. Kuffa alayka haadha sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii akkas jedha. Arraba kana qabadhaa jedhe. Sila arraba keenyaan ni qabamnaa jennaan fahal yukabbu nnaasu alaa manaakhirihim sila ilmi namaa ibidda jahannamitti ni kombolfama waan arrabni isaa haammatteen malee jedhan rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Nuti haasaa tokko xiqqootti ilaallee dubbachuu dandeenya. Dubbiin sun xiqqoon taatu guddattee jannata nu geessuu dandeessi. Xiqqootti ilaallee tuffannee dubbachuu dandeenya. Xiqqoo ta'uu dhiiftee ibidda nu buusuu dandeessi. Wallaahu a'lam. Gochi keenya guutuun arraba keenya jala yaa'a. Arrabni misxira namaa baasa. Qoosaaf yoo dubbattullee waan keessoo kee jiru sana irraa ibsatta. Namni fahamu akkasitti fahama. Ahlul fusahaa yeroo waa fahaman haasaa tokko haasa'aa fakkeenya fidachuu yoo barbaadan nam tokko gaafa fakkeenya tokko babaay'isee isuma duwwaa fidu namni kun shawqaa waan sanaatitti jira jedhu. Mathalan waan tokko haa dubbannu. Dubbii sana keessatti fakkeenya akka bishaanii faa dubbata namichi sun. Baay'isee walirra gaafa waan akka bishaanii dubbate namni sun bishaan dheebotaaraa jechuu kennaa jedhu. Akkasi. Arrabni namaa waan keessa namaa ibsa. Haa ta'u malee faallessuus ni danda'a. Sobni faallaa waan keessaati. Waan qalbii keessaa gaafa faallessee dhufe soba jedhama jechuudha. Kanaaf jennaan sobuurraa of haa eegnu. Soba ta'ee nama gaha, ilmi namaa waan argeef waan dhagahe guutuu dabarsee dubbachuun dhugaallee osoma ta'e soba ta'ee nama gaha. Maaliif? Bootaa itti hin qabu. Waan dhageenye dhoskuu qabna. Yeroo deemnu deemsa keenya keessatti ija eeggataa, arrabas eeggataa akkasitti haa deemnu. Anilleen dhaamsa nama godhamuuf. Udkhul buyuuta annaasi a'maa mana namaa seeni jaamaa haala taateeni. Wakhruj minhaa abkam mana namaarraa immoo bahi haala arrabni kee duudaa taateeni. Laa sha'na laka bitafaasiili buyuutihim waa tokko sha'nii tokko itti hin qabaatin haala tokkollee waahii mana jaraa keessaa dubbachuu irratti sha'nii tokko itti hin qabaatin jedha. Walaa sha'na laka bimaa sami'ta cindahum waan jara biratti dhageesse haasawa jaraarraa isa ta'uu nama biraarraa isa ta'uu waan sana baaftee dubbachuutti sha'nii tokko hin godhin jedha. Dantaa tokko itti hin godhin, hin dubbatin, hin odeessin. Yeroo mana namaa seentu jaamii seeni jechuun akkam? Ija hin facaasin, ija kee gadi qabadhu jechuudha. Ija namaa wayi irra buuti. Jalqaban ilmi namaa isti'zaana ha gaafatamu maaliifi? Miillatu qaama dura seenti. Qaamni namaa sokoskaa deema garuu ijji namaa utuu hin sokoskin deema. Ijji namaa waan deemu keessaa osoo hin sokoskin kan dhaqee wayitti gahuudha. Bootaan inni gahe sunillee kan ofirraa hin beekne ijji namaa dhaqee tumatee arguu danda'a. Kanaaf isti'zaana malee mana namaa hin seenamu. Isti'izaannilleen ijji dura seenu miti. Eega ijji seene maal isti'izaana gaafata gaa? Ija bakkeetti qabee ijji bakkumatti eegaa akkasitti qosqosus haa ta'u, waamee heeyyama gaafachuus haa ta'u akkasitti heeyyama gaafata. Yeroo gadi baatu arraba duudaa ta'ii bahi jechuun akkam? Arraba duudaa bahi ta'i bahi jechuun waan achi keessaa baastee hin dubbatinii jechuudha. Misxiraa dhoski jechuudha. Arrabni kun dubbiin isaa jabaadha. Assamtu huwa sadiiquka alwahiidu alladhii laa yakhuunuka abada. Man kathura kalaamuhu qalla ihtiraamuhu. Namni haasaan isaa baay'ate kabajaan isaa ni xiqqata. Hin kabajamu. Idhaa tamma al-aqlu naqasa al-kalaam. Nam tokko gaafa aqliin isaa guute jedhamu haasaa isaati hir'ata. Idhaa kaana al-kalaamu min fiddatin fassukuutu min dhahab. Gaafa haasaan birrii bite callisuun warqii bitaa jedhan. Salaamatul insaani fi hifdhil lisaan. Naga bahuun namaa arraba eeguu keessatti jira jedhan. Arraba isaa eeggachuu keessatti jira nagaa bahuun namaa. Min al-isghaa'i ta'ti al-hikma waan tokko callisanii gurratti kennanii wahitti qabanii dhaggeeffachuu irraan hikmaan namaa dhufti jedhan. Al-hikma waan tokko akka isa waafaqutti waan beekuun eessaan nama argama min al-isghaa'i laa min al-kalaam haasawa baay'isuun aqliin namaa hir'inaaf alaamaa ta'a jedhan. Wa min al-kalaami ta'ti an-nadaama haasawa haasa'uu irraa immoo haasaa baay'isuu irraa gaabbiin dhufa jedhan. Kathratul kalaami tadullu alaa naqsil aqli. As-samtu ablaghu min al-kalaam. Callisuun haasa'uu caala sadarkaa qaba. Dubbachuun aqlii hir'ina hima. Al-kalaamu kad-dawaa'i. In aqlalta minhu nafa'a wa in akthartahu qatala. Haasawni akka dawaati. Yoo xiqqeessitee itti fayyadamte si fayyisa. Si fayyada. Yoo baay'istee dhugde si ajjeesa. Yoo baay'istee dubbatte si ajjeesa jechuudha haasaanis akkuma dawaati. Dawaan dawaa ta'uu waliin gaafa baay'atee daangaa darbe ni miidha jechuudha. Fi kathrati samti takuunu al-hayba. Idha iftakhara an-naasu bi husni kalaamihim gaafa namni tokko sitti dhaaddatu haasawa toluudhaan haasaa beekuudhaan gaafa sitti dhaaddatu faftakhir anta bi husni samtik ati callisuu beekuudhaan irratti dhaaddadhu jedhe. Callisuutu furtii furmaata. Callisuchi abbaatii guddaadha. Isatu bootaa guddaa qaba. Isarraan beekumsatti gahama. Callisuu gaafa jennu waan haqarraan callifamu, haasaa waan sha'niin tokko itti namaaf hin jirre, waan yoo dubbatan faayidaan irraa hin eegamne wahii waan akkasii irraa callisuudha. Suusiidhaaf kan dubbatamtu jira, waajibinnatiidhaaf kan dubbatamtu jira, giddiidhaan kan dubbatamtu jira. Isa akkasii irraa of eeguudha. Maaliif jennaan, yeroo wanni tokko dubbachuun dirqama sirratti ta'u jira, callisuun sirratti ta'u jira. Laa tatakallam idhaa wajaba aleyka assukuut, gaafa callisuun sirratti dirqama ta'e akka hin dubbatin. Walaa taskut idhaa wajaba aleyka attakallum, gaafa dubbachuun sirratti dirqama ta'e akka hin callisin. Mathalan, nam tokko badii wayii hojjeta wallaalumaan, yoo itti himte sirrachuu danda'a. Isa akkasii itti himuu dandeessa. Dirqama inni sirreessuudhaaf. Garuu yoo dubbattee jennaan fasaadni sanaa olii dhufu ta'e irraa callisu. Waan haasaa sha'aniin tokko itti siif hin jirre akka hin dubbatin. Arraba kan kee hin dhiisin aqlii kee duratti jechuun akkamii? Aqlii kee dudduubba osoo jiruu arrabni kee dura bu'e hin dubbatin. Awwalan gaafa dubbachuu jette dubbii tokko fa'aleyka an ta'tii bijasadika alaa alal jannati wan naar. Fata'ammal ayna marji'uka minhuma Yoo sobde ibidda, yoo dhugaa dubbatte jannata. Gaafa dubbachuu jette jannata moo ibiddan galaaraa kan ofitti murteeffadhuu kee dubbadhu. Khayrii haa dubbannu. Arrabni keenya dhugaa haa dubbattu. Awwala dubbachuu duratti al-ilmu qabla al-qawli wal-amal dubbii akkaataa isaatti beekuudhaan dubbatan. Yeroo hammaatti kan faffaca'u yoo immoo akka argine dubbanna ta'e haasaa nama tumachuus ta'u nama hamachuus ta'u wama hin taane keessa waan nuuf ilmiin itti hin jirre walaa taqfu maa laysa laka bihi ilm isa akkasii dubbachuun nurraa hin barbaachisu muslimarraa jechuudha.